Sagalee kee dhabeen qilleensa waliin haasa'a. Tuna jalaa qabdee joortuu koo maal ta'a? Manaa ba'uu kee malee hin argamne faanni kee, lubbuutiinuu jirtaa, garam ga'e haalli kee? Dhufti kee yoom hiree moo achumaan haftaa? Kallattii kamirraan shaxee koo yoom dhuftaa? Hani fedhaaf hawwii si godhee qalbii koo utuun taa jursuu, tut naaf taate qabbana baay'een dhufee nan dursu. Sababa hin qabu jaalalli. Jaalalli sababa qabu sababaan badaa waan ta'eef, namooti miidhagina shamara tokkoo ilaalanii jaallatanii, akka carraa ta'ee miidhaginni shamara sanaa balaa tokko yoo bade jibbuu danda'u. Silayyuu miidhagina sana irratti hundaa'a waan ta'eef. Ija ishee jaallatu taanaan, akka tasaa iji ishee otoo ba'e san booda gatanii deemuu jechuudha. Namoota mudannoo akkasii qabanillee dhadhagaa guddanne miidiyaalee adda addaa irraas argaa jechuun, miidiyaa hawaasaa irratti yeroo namooti seenaa dhugaa isaanii barreessan. Jaalalli sababa qabu sababaan bada waan ta'eef, namni jaalala dhugaa wal jaalladha jedhu kamiyyuu sababa tokko irratti otoo hin hundaa'in wal jaallachuu qaba. Yoo sababa irratti hundaa'e ta'e, dhaabbata isheetu isa dinqa taanaan yeroo muraasa ishee faana dabarsuun hin ga'a. San booda hin dagata. Sababa qaba waan ta'eef. Soolanii wajjin waan ati ittiin adda itti baatee sababa maatiin ishee bakka tokko bakka biraatti godaananidha malee, amma waan isheen irra jirtu jaalala isheen siif qabdu kan kanaan dura caalaayyuu dabalaa jiraachuus ta'uus danda'a waan ta'eef, akka ergaatti maal dhaamta? Akka ergaatti kanan dhaamuu fi walaloo gabaabaa xalayaa godhee barreesseef hin dhufe. Hidha mudhii citee ana joorri fixee, gola yaada gadoo gatantaree lixee. Akka namuun barre dhoksee mixiixxatu, qimmiiddaa baraatiif obsee rirriittatu. Falaaf mala dhabdee qalbii maraan kuftee, maal taati Soolaneen utuu anaaf dhuftee? Soolanee eessa geesse, eessa buute, lubbuun jirtaa moo hin duute? Karaatu fagaatee moo dachiissi nyaate, hin galuu kakattee yeroo manaa baate? Yoo dhageesse tarii akkam re'alli jiru? Moo bineensassi nyaate duutee badde tiru? Maraataa na gooteem qalbii fuuteessituu, bara kam dhuftaree moo garaan naa citu? Nan jireenya dheessee gungumaa lugolaa, boo'uun koo gadduun koo maaloo sitti tolaa? Gadi coobdee dhumte ifti koo bobaateetu, akka shaamaa na quncaatee dhumte bifti koo, an tiruu koof nagaan dhaama. Bilqistuu akka ifa barii dhandhamsiiftuu mijuun tolu. Na yaaddu moo ati tarii saafaan jooraan manan galu? Gargar banne marii dhabne na rarraase yaanni kee. Garam jirta yaa kiilolee, hin mul'atu oofaanni kee? Soolanee. Sagalee kee dhabeen qilleensa waliin haasa'a. Tuna jalaa qabdee joortuu koo maal ta'a? Manaa ba'uu kee malee hin argamne faanni kee, lubbuutiinuu jirtaa, garam ga'e haalli kee? Dhufti kee yoom hiree moo achumaan haftaa? Kallattii kamirraan shaxee koo yoom dhuftaa? Hani fedhaaf hawwii si godhee qalbii koo utuun taa jursuu, tut naaf taate qabbana baay'een dhufee nan dursu. Gaaf gaaf akka malee si yaadee argaa keef yeroon gaggabu, hagam turus dhufti kee si eeguullee hin dadhabu. Natti hammaata haalli isaa, qoor qalbii guutee na mudda, saffisaan otoon kaadhu koomee tuqee na idda. Ati immoo yeroo boqonnaaf gatteessu akka dhabaa kee yaadadhu. Nan faarsee moo nan aarsee sammuu kee gaafadhu. Hanaa jireenya dhabee, hanaa bitaacha jooru. Hanaa lafeen caccabee, hanaa bineensa sooru. Hanaa lammachi ganee, hanaa sareen na dhaanu, hanaa mana koo keessatti tuffatamee gadaanu. Hanaa ba'een boqonnee, hanaa galees gubatu. Nan dagatiyyaa dhiiga koo hargaan kee naa hubatu. Baay'ee nama gaddisiisa. Abdiin jiru maatiidhaa wajjin godaanan waan ta'eef numa jiraatti, bakka isheen jirtu teessoo ishee jalaa badee ta'a malee, haaluma kanaan yoo barbaadde gara fuulduraatti argachuun kee nafu, kanaafuu barbaacha kee addaan kuteen. Anis barbaacha koo addaan kutu, dhaggeeffattooti qophii yeroo jaalalaa amanuu daawwachaa jiranis ergaa kana akka dhaga'aniini akka Oromiyaa keessa oliif gadi naaf ergan abdiin qaba. Mallattoo baay'ee nutti himuu diddee malee. Soolanee. Maqaa dhaloota ishee qofan himuu didee. Amalli Soolanee amala shamara Oromoo ishee dhugaa ta'e, ishee sirrii taate namni beeku Soolanee wallaalu. Soolaneen nama baay'ee guutuudha. Atama maal yaaddaree kan see akkuma jirutti ta'e egaa xiqqoo see bubbula taanaan, haaluma kanaan itti fufa taanaan gara fuulduraatti maal yaadda? Ani ammatti murtiin qabu gaafan jedhu, jaalala biraa eegaluu jechuun du'aa wal qixa natti fakkaata. Akka nama of amansiisee jirutti, akka hiriyooti koo na beekanittis. Yuunivarsiitii keessatti hiriyoota koo wajjin wal beekna. Namni hiriyyaa hin qabne hiriyoota koo keessaa na qofa natti fakkaata. Hiriyooti baay'ee.